الحمد لله، الحمد لله الذي أنقذنا من الضلالة وأرشدنا إلى نور الحق والهداية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الراشدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaalawwan iimaanaa، Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalala isaa Rabbi nu haa kennu. Jaalala ergamaa isaa Rabbi nu haa kennu. Jaalala mu'mintootaa Rabbi nu haa kennu. Jaalala Qur'aanaa Rabbi nu haa kennu. Jaalala dalagaa sababa taatee jannata nama nayxuutiis Rabbi nu haa kennu. Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, Rasuulli akkuma je'etti sallallahu alayhi wasallam, hanga haati ilmoo dhalte ilmoo isiitiif rifattu daran Rabbiin namaaf rifataa jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Guyyaa takka Rasuulli sallallahu alayhi wasallam sahaabota wajji osuma taa'u jiranii, intalti takka ilmoon duraa baddee ilmoo barbaaddi. Gamana ceeti, gamana ceeti, ijoollee hunda lafumaa fuutiin ilaalti, hogguu kasii ta'uu baate lafa keeysi. Sabaata dhabde. Tasgabbaa'uu dadhabde. Maayyii irratti mucaasii hogguu agartee, gammachuu keessa if wallaaltee qoma qabattee harma luysiste. Hoggaa kana Rasuulli maal sallallahu alaihi wasallam isaa fi sahaabonninis laaluu turan. Hoggaa kana maal je'een? Taatee hundarraa'uu Rasuulli barnoota namaa kanna. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam taatee bu'aa qabdu hundarraahuu sanitti fakkii godhee sahaabota isaatiif barnoota kanna. Hoggaa kana maal je'een? Hangam takka amma ilmoo isiitiif akka rifatte, hangam takka akka garaan isii roore waan beekuuf, amma intalti tun ilmoo isii tana fuutee ibidda keessa ni darbitii jeen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa kana jaan, akkamitti darbiti? Ilmoo akkana jaalattu ta akkana rooraatuuf tana akkamitti fuutee ibidda darbiti? Wallaahi hin darbitu jaaniin. Hoggaa kana Rasuulli jee sallallahu alaihi wasallam: "Lallaahu arhamu bicibaadihi min haadhihi biwaladihaa" jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin rahmata inni gabroottan isaatii godhuutu irra caala rahmata amma isiin tun ilmoo isiitiif goote daran jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Mee alhamdulillahi jaa, obboleeyyan kiyya. Yeroo takka samiin tun hayyama Rabbi gaafatti: "Yaa Rabbi, gabricha kee kana ka rizqii ati uumtee, rizqii tee nyaachaa, ni'imaa teetiin qanani'aa, ka dilii dalagu kana citeetiin irra kufee dhabama isa godhaa, hayyama naa godhi" jettiin samiin. Dachiinis akkasumatti hayyama gaafatti: "Yaa Rabbi, gabricha kee kana ka rizqii tee nyaatu, ka ati uumte, ni'imaa tee keessatti akkana qanani'aa, galata kee galchuu dhiisee dilii dalagaa, baqaqeetiin liqimsee isa dhabamsiisaa, yaa Rabbi, hayyama naa godhi" jettiin. Hoggaa kana gaarrinis hayyama gaafata: "Yaa Rabbi, hayyama naa godhi, ilma namaa kana ka rizqii tee nyaatee dhugee, ni'imaa teetiin qanani'aa, galata sii galchuu dhiisee akkanatti baxraanee hamtuu dalagu kana irra jigeetiin dhabamsiisa, hayyama naa godhii" jedhan. Hoggaa kana baharriniis Rabbi hayyama gaafata: "Yaa Rabbi, hayyama naa godhi, ilma namaa kana ka rizqii tee nyaachaa, ni'imaa tee keessa qanani'aa, bakka silaa galata shukrii galata sii galchu hamtuu dalagu kana anis irra dhangala'eetiin dhabamsiisa, hayyama naa godhii" jedhan. Hoggaa kana deebisaan Rabbii hoo maal taati? Maal jedhan Rabbii? Waan je'uun dhaggeeffadhaa. "Isa gabricha dilaawaa kiyya kana isiniitu uumeehii?" jedhan Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. "Lakkii, nuti hin uumne, lakkii, nuti hin uumne." Hoggaa kana maal jedhan Rabbiin? "Bar odoo isin uumtaniihu silaa garaa laaftanii fi rahmata gootanii fi" jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Subhaanallah. Milaal hangam takka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibidda nu naquurra dhiifama nu godhee jannata nu naquutu irra isa bira jaalatamaadha. Dhoorkachuurra kan nu jaalata Rabbiin. Jibbuurra jaalachuudha fedha. Nu dhihaata Rabbiin tabaaraka wa ta'ala. Guyyaa takka Nabi Daawudiin maal jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? "Yaa gabricha kiyya, Mee akka gabroottan kiyya kun na jaalatan naa godhii je'en Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiitu eenyuun ja'a? Nabi Daawudiin. Mee eenyu silaa ka qalbii namaa garagalchee jaalala isaa keessa naquu danda'u? Hoggaa kana gabroottan kiyya kun akka na jaalatan na godhii je'en, godhii isaan je'en. Hoggaa kana Nabi Daawud rifatee, yaa Rabbi, akkami qalbii isaanii siitu harkaa qaba, akka si jaalatan akkamittiin godhuu dandaya? Hoggaa kana Rabbiin maal je'een? Ni'maan isaanii tola oole qofa yaadachiisi je'een. Rabbiin tana isinii godhe, Rabbiin tana isinii godhe, tana isinii godhe. Waan maallaqni bituu hin dandeenye. Waan akkanaa isinii kanna je'e, ni'maa tiyya yaadachiisi. Hoggaa san na jaalatanii je'een jechuudha. Saniifuu obboleeyyan kiyya, jiruu teenya tana keessatti yeroo uumamuun keenyaas ni'maa Rabbiiti. Yeroo sanirraa kaasee ilaa hanga ammaatti ni'maa isaatiin qanani'u jirra. Toltuutu isa biraa nu gahu jira. Nuti immoo gabaasaan hamtuu teenyaa isa bira ol bahu jira. Rabbi irraa haa qaanfannu, ni'maa isaa yaadannee. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.